اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Barnoota ahkaama hajjii barachaa jirra. Ahkaama hajjii keeysalleedha. Namni hajjii hidhate, umraa hidhate, maalirraa fagaatuu akka qabu. Waan kana waan adda addaa laalaa turre. Ahkaama bal'inaan dhugatti waan hajjii fi umraadha hamma silaa namni itti haajamu kitaabni kun walitti qabe yoo jedhan soban ta'u. Osuma waan san oofaa jirru, hukmu man irtakaba mahdhuuran, nama tokko kaa waan irraa dhoorkame hojjate murtiinsaa maali, shari'aan maal jettiini? Nama hajjii hidhate, umraa hidhate, muhrimee jennuun kana. Namni kuni waan silaa irraa dhoorkamuu qabu yoo hojjate shari'aan maal jettiini waan jiru. Waan namni hajjii hidhate yoo umraa hidhate lakkaa'u tuquu hin qabne waa hedduu lakkaawaa turre. Yoon sanirraa ka'ee nam tokko waa hojjate maal jennaan jechuu. Walaw calima tahriima xiibi, osoo beekee namtichi muhrimeen kun waan urgaa'u tuquun haraama jechuu beeke, wajahila kowna almalmuusi xiiban, wanni inni tuqe sun waan urgaa'u jechuu wallaale, wanni inni tuqe kun waan urgaa'u hin seene, inni ammoo namni hajjii fi umraa hidhate waan urgaa'u tuquun dhoorka jechuu ni beeka. Wanni kun immoo waan urgaa'u ta'utti hin beeku. Waan kana dogoggora akkanaatiin yoo tuqe, falaa fidyata, kafaltiin irratti hin jirtu jedhaniin. Wa massa xiiban, waan urgaa'u tokko tuqe, waan goggogaa see, waan namatti hin qabanne see, wanni sun immoo jiidhaa tahee argamee itti qabate harkasatti yoo huccuusatti, waan san ufirraa deemsisuu malee kafaltiin irratti hin jirtu. وإذا حلق الشعر، rifeensa haade، أو قلم الظفر، qeensa firraa cire، ناسيا، irraanfatee, ihraama akka qabu irraanfatee، أو جاهلا تحريمه، yoo rifeensa cirachuun, rifeensa gabaabsachuun, qeensa murachuun nama hajjii fi umraa hidhate irratti haraama jechuu wallaaluudhaan, فلا فدية على الأرجح، fidyaan irratti hin jirtu irra caalaa jecha ulamaa irra deemnee jechuudha. Warri immoo fidyaa kafaluu jira je'uutu jira, amma dura dabarsinee turre. Wanni akka waan urgaa'u tuquudha yoo huccuu qaama nama marsitu uffachuudha, wani namtichi ka'ee ufirraa deemsisuu danda'u, hogga yaadate ufirraa deebisuu danda'u san fidyaan irratti hin jiruu jecha tokko dabarsinee turre. Yoo immoo wanni sun waan bakka buusuu hin taane taate, akka rifeensaa, rifeensaree bakka deebisuu hin dandeessu, qeensa muran san bakka deebisuu hin dandeessu, san fidyaa kafaluu qaba jecha ju'uu dabarsinee turre aqwaalarra. Ammoo irra caalaan waan irraanfin ta'eef umaarratti hin jiran ka ju'u kana ture. لحديث أبي ذر الغفاري قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله تجاوز عن أمتي، ربي أمة خياف dhiifama naa godheef، الخطأ، dogoggora، والنسيان، irraanfi، وما استكرهوا عليه، waan irratti dirqisiifaman, waan irratti dirqisiifamanii hojjatan rabbiin ummata kiyyaaf dhiifama naa godhee. Je'e nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam. Hadiisni kun bakka hedduu keessa seena. Wal mughma alayhi, namni gaggabe immoo, wal majnuunu, namni maraate, wassabiyyu, daa'imni, alladhii laa yumayyizu, ka adda baasuu hin dandeenye, waan gaarii fi hamtuu adda baasuu hin dandeenye, idhaa adhaaluu fi ihraamihim, hajjii hidhatanii isaanii umraa hidhatee jiru rifeensa firraa deemsisan yoowaa'u qeensa firraa muran, falaa fidyata li'annahu rufi'a, homaa irratti hin jiran, li'annahu rufi'a alqalamu an thalathati jedhe nabi sallallahu alaihi wasallam. Sabii, daa'ima hamma guddatutti, maraataa hamma fayyutti, nama gaggabe hamma bayfatutti, nama rafe hamma dammaqutti jechuudha. Jara kana humaa irratti hin jiran jedhaniin. Wa idhaa jaama'a al-muhrimu qabla at-tahalluli min al-umra, osoo umra irraa hin hiikkatin yoo warra isaatii wajji walitti dhufe namtichi umraa hidhate kun, umraa waa sadii dalagumaan hiikkatanii jedhan eega hidhatte booda: xawaafa, sa'yii beyna safaa wal marwa, rifeensa gabaabsuu jechuudha. Osuma kanumaawuu hin godhin warra isaa wajji walitti dhufe. Nu haa lagulleen dubbi gaari. Ow qabla at-tahalluli al-awwali min al-hajji, yoo hajjii taate immoo hiikkannaa duraa san duratti warra dhufe. Mee hiikkannaan duraa tun tam jenne? Mee namni har'a naa himu waan san. Namni mee hiikkannaan duraa tun hiikkannaa tam? Ee haaji isaan numa himan, beekamaadha. Qeeyroo tanan fattanuu ka'e malee. Eewa, sah, dhugaa isaaniiti. Namni Arafarraa as deebi'ee jamratul uulaa darbatee rifeensa isaa gabaabsee yoo haadee waan qaluu qabu qalee hiikkannaa duraa hiikkate jechuudha. Wanni irraa dhoorkame hundi isaa halaali warra isa dhufuu malee jechuudha. Warri hanga Ka'baan xawaafutti warra dhufuu hin danda'u. Yoo hajjii ta'e hiikkannaa duraa san duratti warra isaa wajji walitti dhufe, irraanfatee ihraaman qabaa dagatee, ow jaahilan tahriimahu, namni hajjii fi umraa hidhate warra isatti dhufuun haraama jechuma kanaawu wallaalee, falaa yafsudu nusukuhu, hajjiin isaa duraa badde waan je'aniini, li'annoo namtichi kun humaan beeku yoo waa ni dagatee jechuu duuba. Fatwaan wa idhaa halaqa alhalaalu aw almuhrimu sha'ra muhrimin bighayri idhnihi, yoo namni tokko ka hajjiin hidhatin yoo waa'uu namtichi hajjii fi umraa hidhate rifeensa nama tokkoo haade hayyama isaatiin malee, fa in kaana naa'iman, namtichi rifeensa irraa haadan sun yoo nama rafu taate, ow mukrahan, yoo waa'uu dirqisiifame, ow majnuunan, yoo waa'uu maraataa ta'e, ow mughmaa alayhi, yoo waa'uu nama gaggabe ta'e, falfidyatu tajibu ala alhaaliqi, namticha irraa haadeetu fidyaa itti gaafatama malee warri rifeensi isaanii haadame ittiin gaafatamu. Li'annoo tokko maraataadha, tokko immoo hirriiba jira, yoo waa immoo ni dirqisiifame, jarri kun ittiin gaafatamu. Walaw halaqa muhrimu ra'sa halaalin, namticha hajjii hidhateetu nama hajjiin hidhatin irraa rifeensa haade, kun homaa rakkoo hin qabu, ni gargaare homaatiifi jechuudha. Rifeensa nama ihraama qabu osoo hin ta'in namticha tokko ka hajjiin hidhatin ka hajjii hidhate kun rifeensa irraa gabaabse, homaa irratti hin jiran. Wayukrahu haqqu sha'ri, gaarii miti rifeensa hooquun qeensaan. Namni ihraamaa sun rifeensa yoggaa hooqqatu qeensan hooquun bareedaa miti. Maaliif? Li'allaa yantifa sha'ran, akka rifeensa isaa hin buqqaafneef. Walaa yukrahu bibuxuunil anaamili, quba gama keessaa kanaan yoo hooqqate homaatiimi akkanatti. Kanuma kanaami qarraf hin godhin. Kanuma kanaami akka dur seetee akaafaatti keessee hin harkisin. Kanuma kanaami. Amma sii galee. Quba gama keessaa kanaan akkasii hooqqatta jechuudha akkanatti. Gaarii jechuudha. Wayukrahu beeke agas maralleemi. Yoo kun aara si baasuu baate qarraf godhuunis dirqama taatu. Kanuma kanaami gizee garii aara naman baasu. Wayukrahu mashxu ra'sihi, rifeensa filuun ammoo barbaachisaami. Karaaha jedhaniin. Walihiyatihi, areedallee filuu yaa. Li'annahu aqrabu ilaa natfi sha'ri, rifeensa buqqisutti kanaatu irra dhiyaata. Filuu kanaatu hattaa qeensan hooquu sanirrallee filuu kanaatu irra rifeensa buqqisutti. Rifeensi Afrikaa kun faan fitnaa qaba. Bar osoo ati hin filanne hangi lafa guuta bar si dura akkanuma karaame. Ni beeytanii mi akkas oduma wajjin hidhatiniyu. Akka akkas hin taane firraa dhiisi ammoo yoo ofirraa filuu baatte irra sii gaari jechuu. Walahu an yaxukka badanahu, qaama hooqqatuun ammoo humaatiimi. Idhaa hakkahu, yoo qaamni si nyanyaate. Wa yaxtajima fi ra'sihi, mataa khoobbachuu dandeessa. Wa gayri ra'sihi, mataa malellee bakka birollee hooqqachuu khoobuu dandeessa. Khoobaa yoo itti haajamsite dawaadhaaf. Wa in ihtaaja an yaxliqa sha'ran lidhaalik, Khoobbii kanaaf jecha rifeensa haadutti illee yoo si dirqisiise, mataa faa yoggaa khooban hanga san rifeensa irraa wanni godhan kun humaa rakkoo hin qabu. Fa-innahu qad thabata fi sahiihi anna annabiyya sallallahu alayhi wa sallama ihtajama, Nabiin ni khoobbate, fi wasaxi ra'sihi, walakkaa mataa isaa, isaa hajjii hidhatee jiru, sammuu isaa tana walakkaa mataa nabiin koobbatee jedhan. Koobaan kun dirqama rifeensa bakka san irraa yoo rifeensa haadde malee koobuu hin ta'uu jedhan. Kanaafuu rifeensi akkasii koobbaa yoo koobbate namni tokko ka hajjii hidhatee jiru Humaa rakkoo isatti hin qabu jedhan. Yoo harki kun caphee harka kana hidhe, yoo harki meelatee carqiin hidhe, kanuma kanaami sababaa sanii jecha dawaatti hidhe, yoo harkumaa uf hidhe, wanni akkasii rakkoo hin qabdu jedhan inshaa Allahu ta'ala. Wakadhalika idha ightasala Walaa yumkinu dhaalika, khoobbachuun hin ta'u, illaa ma'a halqi ba'di sha'ri, rifeensa garii yoo bakka san irraa haadde malee khoobbachuun hin ta'u yaa. Saniifuu khoobbatullee dandaya, qaamallee matallee. Wakadhaalika idhaa ightasala, wayta dhiqate, wasaqaxa shay'un min sha'rihi, rifeensa irraa waa bu'an hoggaa dhiqatu. Lam yadurrahu, humaa isa hin dararu kun. Wa in tayaqqana, yoo beekellee, annahu inqaxa'a, rifeensi narraa murame kun sababaadhaan hoggaan dhiqadhu riguutiif murame jechullee yoo beeke, kana humaa rakkoon irratti hin jiru. Maasha Allah, nama hajjii hidhate. Wa yaftasidu, maal jedhaniini, qaama dhiiga qaamarraa uf baasan yoggaa miilli kun faan xiqqishoo akkana nama iitayee waan tokko tokko Shiggireedha akkas goggodhanii dhiiga irraa baasan akkasitti jiru. Kanoo kanaaf fasdii jedhaniin. Hoobballee miisiin hoobbaa dhaame hoobbaa maleedha. Bakka takka ta dhiiga irraa baasuu fedhan akkas godhanii waan akka mukaatiin akkas riganii dhiiga irraa baasan nama agartee dhawamee fi tokko tokko. Yoo qaama akkasii isaa akkas godhe Homaa rakkoo hin qabu kun. Walahu an yaghtasila min aljanaaba, janaabdarrallee dhiqachuu danda'a bil ittifaaq. Wakadhalika lighayri aljanaaba, warratti dhufuu alattillee qaama isaa dhiqatuu danda'a yeruma fedhetti. وروى مالك في الموطأ عن علقمة بن أبي علقمة عن أمه أنها قالت سمعت عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم، عائشان dhagaye jaartii nabii keenyaa صلى الله عليه وسلم، تسأل ka gaafatamtu، عن المحرم nama hajjii hidhate، أيحك جسده qaama isaa hooquu ni dandaha jedhanii Aishaa fatwaa gaafatan. Fatwaa godhaa turte beeka Aishaan nama laafaa sitti fakkaate jechuudha. Gaafii isii gaafatanii dhagayee je, faqaalat na'am, ee, falyahkuku, haa hooqqatu jette. Walyashdud, itti jabeessellee haa hooqu yoo feete jette. Yoo isuma ufumaa dhabuu baate Aishaan bara ajaa'iba qabdi bara. Ni hooqaami haa hooqu jechuu qajeellotti. Kanuma kanaaf walow rubixati yadaaya, odoo harki kiyyaa'uu na hidhamte, walam ajid illaa rijlayya, miila kiyya malee dhabe, lahakaktu, silaa miila sayyuu hin hooqqadhaa jette Aishaan tokko. Li'annahu humaan qabu jechuu fatwaa godhuu siiti. Qaama kana hooquu dandeessa, rifeensa qabaatus qabaatuu baattus qaama hooqqachuu dandeessa. Walaw zahara alqamlu fi badanihi, yoo injireen qaama si argamte huccuu isarratti, injiree san firraa deemsisuun Uma rakkoo hin qabu, kafaltiin sirratti hin jiru. Wayahrumu al-iktihaalu, kuullachuun ammoo dhoorkaadha, haraama. Bikuhlin fiihi xiibuun, kuula waan urgaawu qabu, kuula waan irgaawu qabuun kuullatuun hin ta'u. Fa in ihtaaja ilayhi lidawaa'in, yoo immoo dawaaf jecha haajame. Namtichi hajjii hidhate umraa hidhate kun dawaaf kuula sanitti haajame. Jaaza kuullachuu dandaya wa alayhi alfidya kafaltii irra jira. Wa amma al-iktihaalu bimaa laa xiiba fiihi waan hin urgooyneen kuullachuun kuula caadii kana ka waan urgaa'u hin qabneen kuni dhoorkaa hin qabuuya. Waan urgaa'uun ka tolfame yoo ta'e kuullachuun sin barbaachisu. Wa yukrahu lilmuhrimi lilmuhrimati dubartii hajjii hidhatteef ammallee dhoorkaadha. Al-iktihaalu bil-ithmid kuula dhagaa tokko kuula dhagaa ka dur tokko ka daakamee amma qophaa'u jedhu kun osoo hin ta'in dhaguma caccabaa kuulaa jira ka namni daakee kuula godhatu. Ni gurraachu malee ni cululu waan cululuqu takka of keessaa qaballee. Ithmid jedhaniini dhagaa kuula kuulii irraa tolchan san. Dubartiin isa saniin kuullachuu hin qabdu. Ashadda min karaahatihi lirrijaali dubar dhiirarra dubartiif irra dhoorka wanni kun. Maaliif li'anna maa yaxsulu min azziina aktharu min arrajuli bareedumina fidan ni bareedas ni calalaqas kuulli sun. Dhiirarraa dubartirraa gama dubartitti bareedumina waan itti ida'uuf gaariidhaa mitii jedhaniin. Haraamaami gaarii miti jedhaniin. Hin filatamu, hin jajjabeeffamu akka jedhan san. Akkana wakaraami adda adda dhoorka wanni kun jechuufi akkana godhuun hin filatamu yoo hin jajjabeeffamu hogga jedhan yoo dhiifte irra gaarii jechuudha. Akkana wakaraami kunis akkas yoo dhiifte irra gaarii jechuudha. Fa in iktahala bihi rajulun yoo kaadhee kuuluma amma dhagaa san namni dhiiralleen itti kuullate yooauu dubartiin kuullatte falaa fidyata kafaltiin humaatuu irra hin jirtu ammoo dhiisuu irra gaari. Waqad sabata fi sahiihi muslimin an Usmaan binu Affaana radiyallaahu anhu an rasuulillaahi sallallaahu aleyhi wasallama qaala fil muhrimi Nama hajjii hidhate yooaa umraa hidhate laalchisee Nabiin ni je'e, ya'ni yashtakii ceyneyhi ka ijji isaa dhukkubsatte, qaala yudammiduhaa bissabri hargiisa itti maxxansuu dandaha, hargiisni ijaaf gaariidha. Akka kuulaa kanattillee itti fayyadatta, waan ija wal'aanurraayi inni. Isa kana irra dhawuu ni dandayaa je'e Nabi aleyhi salaatu wassalaam. Wa an Shumeysata qaalat ishtakat ceynii ijji tiyya na dhukkubdee wa ana muhrimatun anaa hajjii hidhattee jirtu fasa'altu Aa'ishata ummal mu'miniin fatwaa kana Aa'ishaa gaafadhee anil kuhli yoonin kuulladhe akkam ijji tanaan na dhukkubaa je'een faqaala iktaxilii kuulladhu bi'ayyi kuhlin shi'ti Kuulii feeten kuulladhu ghayril ithmidi kuula dhagaa san ammoo hin kuullatiniini. Ow qaalat ghayri kulli kuhlin aswad kuula gurraacha tayerraa fagaadhu malee waan biroo kuulladhu jetteeni. Amaa innahu laysa biharaamin yoggaan kuula sanirraa si dhoorku haraama jechuu kiyyaa miti. Walaakinnahu ziinatun bareedumina namaf fida, bareedumina fuula dubartiif fida. Wa nahnu nakrahuhu ni jibbina waan sanii bareedaadhaa miti. Bakki bakka namni itti wal gahu, bakki bakka ibaadaati. Laalaa ilaalcha hamaa jira, qalbisaa qalbii hamaa jira. Kana wakkaraami akkuma kanaaf hin saaxilamne gaarii miti, hin filatamu jechuu keenya malee haraama jechuu keenyaa miti jettee bara Aishaan. Waqaalat in shi'ti yoo feete kuula firraa dhiiftee kahaltuki bisabrin bisabirin hargiisaaniin sii kuulaa jetteen. Hargiisan ammoo an nin didee jette. Namni gaa waan Aishaan yoomi as doktoora taate jettee diddus hin beeyne ani nin didee jette immoo. Dawaa akkasii waanuma silaa amma irraa dhorkaman san yoo dawaaf itti haajaman dawaa san godhatanii kafaltumaan namarra jira malee dawaa godhachuu danda'an jechuudha. Walilmuhrimi an yaghtasila fil hammaami wa ghayrihi namni hajjii hidhatee umraa hidhate hammaamattis dhiqachuu dandaya bakkuma fedhettillee dhiqachuu dandaya. Wa yanghamisa fil maa'i bishaan keessallee limuu dandaya. Limaa rawa al-Bukhaariyyu wa Muslimun an Abi Ayyuuba. Ra'aytu Rasuulallaahi sallallaahu aleyhi wasallama Nabi Muhammadin arge yaghtasilu wa huwa muhrimun isaa hajjii hidhate Nabi ka dhiqatun arge je'e Abi Ayyuub Al-Ansaariin. Walahu izaalatul wasakhi xurii ufirraa qulqulleessitee dhiquu qabda walaa karaahata fii dhaalik li'annahu bakkitinuu bakka namni hedduun itti wal gahu qulqullina eeggachuun dirqama taatu. Huccuu ihramaa sanis ni miiccatan akkana wakanaami ni jirjiirrattas akkana wakanaami huccuma sanuu way nazrii sirratti hodhanii sirratti hin hodhine bara akkana wakanaami nazaafaa hamma dandametti eeguu qabda yoo qaama hin dhiine akka akkam goota bakki itti hajjii godhan sun faan biyyi biyya oowwituudha namni ammaa amma bishaanitti haajaman kuni rukhsaa rabbi subhaanahu wa ta'aalaa nuuf godhe duuba. Walaw ghasala ra'sahu bissaabuuni mataa isaa saamunaan yoo dhiqate umaa rakkoo hin qabu. Saamunaan ammoo saamunaa urgaa'u hin ta'in jechuudha. Normaal saamunaa aadii ta'uu qaba. Masii galee maaliif limaa rawa al-Bukhaariyyu wa Muslim an Ibn Abbaasin anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallama qaala fil muhrimi alladhi kharra an ba'iirihi namticha gaalarraa kufe san ka hajjii hidhate san ka gaalarraa kufee du'e san laalchisee nabiin maal jee ighsiluuhu bimaa'in wa sidrin bishaanii fi qurquraan dhiqaa jee. Qurquraa jechuun waan tokko ka magaalatti qasila jedhaniin agartee ficaa takka karaa Jabuutii kana faa dhuftu mataan dhiqatti dubartiin ammas numa jira bar tumaan dhiqatanii wanni sun waanuma xurii baasurraayi kana wakalaami waanuma bakka saamunaa san bu'urraayi jechuu nabi sallallahu alaihi wasallam namticha san kanaan dhiqaa wayta ji'u qaama isaa qulqulleessuu fi Wanni bakka sanii bu'e takka saamunaatis dhoorkaan qabdu saaminaan ammoo saamunaa urgaawu ta'uu hin qabu jechuudha. Walil muhrimi an yaxtaajima khoobbachuu dandaya. Namni hajjii hidhate umraa hidhate. Wayatadaawaa dawallee godhachuu dandaya. Yaalamullee dandaya. Walaa fidyata alayhi kanaa jecha rakkoon irratti hin jirtu. Maaliif? Limaa rawa al-Bukhaariyyu wa Muslimun an Ibni Abbaasin radiyallaahu anhumaa anna Rasuulallaahi sallallaahu aleyhi wa sallama ihtajama wa huwa muhrimun Nabiin keenya ni khoobbate isaa hajjii hidhatee jiru. Khoobbaan tun namni isa haajamsiise. Sababaa dhukkubaatiif khoobbatuu haajame. Ni khoobbata jechuudha. Akka namoonni tokko tokko khoobbachuun sunnaa nabiiti jedhee namumti fayyaa qabu hundi uf khoobu jechuudhaami. Akkasiimi waan akkasii jiraa beeki qajeeloo ofirraa eeguu barbaachisa. Sunnaadha nabii keenya khoobbatee jedhee namumti fayyaa qabu kun hundi kunoo shaari al-mansuuritti ol yaa'ee kana dhibe namni waa khoobu maaliif gurraacha malee namni biroon khoobne. Numan jibbee wahuma sanuu an. Dhugaa feetaami wahuma sanin argaa siituu jibbee. Maaliif namni biroo hin koobne hoo? Namni waa koobu sun hundi gurraacha dhaqeetiin laalee beeka. Namni immoo horuma qalani tarree eeggatee horuma qeeyran naqan. Ee bismillaahi. Namni kun hundi waan dhukkubsanne Ilaalcha sunnaa nabiiti ji'u santu mataa namaa keessa jira. Khoobbachuun sunnaami nama dhukkubuuf sunnaadha malee. Akkanuma akkanaami sunnaa ibaadatiimi. Nama dhukkubsatee immoo khoobbatuu haajameef. Khoobinsi nabiin khoobbate kun guyyuma ihraamaa guyyaa hajjii san ta'uu wajji wal qabsiisee hujjaanyi khoobbatu qaba jechutti yoo fudhatame. A'aa. Wayii dhiiga kennuu dhaynee boo nuti. Karuma kanaa fi dhiiga kennuu yoo feete biyya kennuu dandeessa. Dhiiga bakki namaa itti kennan tuulaadha. Karuma kanaa fi ee bismillaahi. Horii qeeyraa salfii eeggatu fakkaata. Ni rifattaa bakka san bahullee sodaatta wallah. Akkasii yoo fudhatame bareedaami. Yoo si dhukkube immoo dhukkuba wayiitiif dhawamiinsa wayii yoo qaama kanarra Oofuu dandeessa. Masii galee yoon kaan abbaa hajjii dhayxe malee umra dhayxe malee dhiiga kennuuf hin dhayne. Akkasi beeki qajeelota. Walahu an yastazilla gaaddiseeffachuu dandeessa gaa mataan sattarinaa jenne immoo akkasuma akkan wajji immoo gaaddisa godhachuu dandeessa agoobara saa'iran yeroo deemtu fi wanaazilan yeroo qubattes sharaa wahii dhaabbattee keessa taa'uu dandeessa. Agoobarri sun yoo matallee si tuqe humaatii miti. Xixiqqoo takka faa nama kennanii ta namni asuma kaayatu matallee nama tuquu deemti. Hanga sammuu kana qofa gaaddiseessiti. Ammoo ba'achuun nama hin cinqitu. Kanuma kalaami. Yoo waan akkasillee taate takkaa matallee si tuqe inni agoobarri sun humaa rakkoo hin qabu. Ati ree agoobara aduun dhoorkuu deemta malee wanni biroo imaamaa fi koofiyaa duraan mana dhiifteemi. Bakka koofiyaan bu'u agoobarri akkanuma kalaami. Faayidaan isaatis waan birooti. Gaaddisa akkasii godhachuu dandeessa, sharaa wahiitis dhaabbachuu dandeessa. Limaa rawaa Muslimun an Jaabirin radiyallahu anhu anna Rasuulallahi sallallahu alayhi wa sallam amara biqubbatin min sha'rin, sharaa tokko ka buukii qabu, rifeensa wahii qabu naa tolchaa je'eenii nabiin saniin deemmataa ture. Bakka Namira je'anitti sharaa san nabiif dhaaban dhaaban sallallahu alaihi wasallam, ka nabiin keessa ol seenee ta boqatu jechuudha. Sharaa akkasii godhachuun, waan aduu sirraa dhoorku godhuun, meeshaa borsaa fi kana yoo dadhabde matarra ba'atuun kana kanaami kuni rakkoo takka illee hin qabu jedhaniin. وعن أم الحسين الصحابية قالت: حججت مع النبي صلى الله عليه وسلم حجة الوداع، hajjii nabiin itti dhaammatan sani nabii wajji hajje. فرأيت أسامة وبلالا، Usaamaa binu Zeydi fi Bilaal binu Rabaah niin arge. وأحدهما آخذ بخطام ناقة النبي صلى الله عليه وسلم، isaanirraa tokko cancala luugama gaangee nabii qaba sallallahu aleyhi wasallam, gaala nabii. Wal aakharu, kuun ammoo, raafi'an thawbahu, huccuu isaa nabi irratti ol fuudhee, yasturuhu min alharri, oow'arraa nabi dhoysaa jedhe, hattaa ramaa jamrat alaqabaa jedhe, jamratul aqabaa haga nabi darbatu sallallahu aleyhi wasallam. Tokko gaaddisa nabii godha, tokko immoo luugama gaangee nabii qaba, akkasittiin argee jette. Gaaddisni sun amma gaafa san akkasii inni cinqamee sun gaaddisuma agoobaraa sanii jechuudha. Kanaaf inni huccuma isaa irra qabe duuba. وينبغي أن ينزه إحرامه، ammallee ihraama kan kee qulqulleessuu barbaachisa، من الشتم، nama arrabsurraa، والكلام القبيح، jecha fokkataa, jechoota fofokkatarraa. Eega hajjii hidhatte uf eeguu qabda. والخصومة، mormii adda addaati fi maal jedhaniini waa himachuu fi والمراء والجدال، moromaa adda addaa ta nama jiddutti argamturraa fagaachuun barbaachisaadha eega takka hajjii hidhatte. ومخاطبة النساء، dubartii dubbisurraa fagaachuu qabda، بما يتعلق بالجماع، waan wal qunnamtii laalchisu, naannawa kana waan laalchisu dubartii wajji haasa'uu dhabu. Warruma keetii beeytee, amma kun ihraama jira, dubartii biroo silaa afaan si cabsanii maaltu dubbisiin jeebe gara waggaraame teetuma tanaa'uu waan akkanaa wajji haasa'uu dhabu. Waan silaa namni achitti haasa'u bakka ihraamaa tanatti haasa'uu dhabu jechuudha. Masii galee dhungoo waan birootiif nama saaxilu. Kana kanaami dhungoo booda waan jiru san dheefatu. Wanni kun harkisee achitti akkas hin geessine. ونحوها من أنواع الاستمتاع، waan namni haasawaan wajji qanani'u jaarsaa jaartiin ihraama eega godhattee waan akkanarraa fagaadhu. وكذا ذكره بحضرة المرأة، dubartii birattis waan akkanaan haasawin. Abbaa hajjii nagayaa rabbi si haa godhu, adaba godhii deemi. ويستحب أن يكون كلامه، haasawni nama hajjii hidhatee ka umraa hidhatee، وكلام الحلال، haasawni nama hajjii hidhatinilleen walumaa gala kun، بذكر الله، rabbi faarsuu، وما في معناه، waan kanaa wajji wal qabatu، من الكلام المندوب، jecha rabbiin nu hayyame، كتعليم، barsiisuu، وتعلم، barachuu، وغير ذلك. Haasawuma normal ta'uu qaba jechuudha, waan ittiin dilooyne jechuudha. Kana wakalaami haasawa ittiin dilooyne. Ihraama qabda, ulfinaa sirra jira, ulfina kana eeguu qabda. Ulfinni kun yeroo gabaabaadha ta'u, yeroo gabaabaa san sabbarii, yeroo nu waa namaan kennitu gaa yoo namni amala qabaate malee. Bar amma yeroo nu waan akkana haasa'u akkamitti kenniti? Yeroon ati bar xamadamtee jirta bar. Akkana wakalaami eenyu si wajji haasawaa maraataa jira moo kataa'ee haasawa si wajji haasawu sila eenyu akkam ta'u? Yeroon kun yeroo haasawaatii miti. Kalaam akkasii maaliif? لقول الله تعالى: فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج. Ayata quraanaati kun. Namni hajjii dirqama ofirra godhe، فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج. Ibnu Abbaas maal jeme? Isumaaf dhiifna. الفسوق المنابذة بالألقاب، jechoota maal jedhaniini maqaa qoosaa yoo maqaa taphaa tokko. Namni dur gandatti waliin yaamu, ka abbaan ammoo irraa aaru, waan akkanaatiin wal yaamu. Obboleessa keetiin yaa zaalim, yaa faasiq jechuu. Kana jee hiikkaan isaa duuba. Jechootaan wal tuttuquu. Taphni guddate booddee isaa mufannoo fida. Tapha guddisuu dhabuu. Kanoo kanaami. Akkuma nama har'a mana jiruu yookaan ganda jirutti tapha yoo guddifte taphni kun booda mufannoo aara fida. Waan akkas irraa fagaachuu. Wal jidaalu an tumaariya saaxibaka, saahiba keetitti moromuu, hattaa tughdibahu, hamma dallansiiftutti jechuudha. Kun ammoo arrafathu, rafasni immoo warrafitti dabalamuudha, yooaa ammoo waan akkas fakkaatu haasawuudha warra isaa wajji jechuudha. Waan gama fedhii biroo nama harkisu jechuudha. Rabbi Qur'aana dhoorke. وروى أبو هريرة أن النبي صلى الله عليه وسلم قال من حج نمني من حجي حج فلم يرفث خورست ديات يواو وان سنيف نما أفيرو خان هاسوين ولم يفسق waan karaa Rabbi irraa nama baasu kan hojjatin, raja'a ka hey'atihi yawma waladatu ummuhu, dilii isa irraa akka guyyaa haati isa dhaltetti deebi'aa jedhe Nabi sallallahu aleyhi wa sallam. Seeraa fi ulaagaa hajjii eeggatee namtichi hajjii godhe kun dilii isaa Rabbi irraa dhiqee akka guyyaa haati isa dhaltetti deebi'a qulqullii jedha Nabi sallallahu aleyhi wa sallam. وروى البخاري ومسلم عن أبي شريح الخزاعي وأبي هريرة رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت. Namni Rabbii fi guyyaa aakhiratti amane yoo waa dubbate kheyrii haa dubbatu, yoo waa haa ufirraa usuu jedhe Nabi aleyhi salaatu wassalaam. Yoo dubbate wanni inni dubbatu kheyrii haa ta'u, yoo ammoo haaso dubbumaahu haa ufirraa dhiisuu jedhe. Yoggaa hajjii faa ta'e irra jabaadha jechuudha. Walaa ba'sa aleyhimaa bilkalaamil mubaah, haasawa mubaah, waan Rabbiin karaa namaa godhe haasawuun homaa hin qabu. Haasawa dilii qofa ofirraa eegi. Haasawa hamaati fi ka diliif nama afeeru ofirraa eeyda. Haasawa mubaah waa'ee duniyaa wajji wal qabatu ta'ee waan diin wal ta'e kalaam mubaah Rabbiin karaa sii godhe haasawuu dandeeysa. Wanni sun shi'rii ta'us, walaloo ta'us, haasawa aadii ta'us waan Rabbi karaa sii godhe. Hajjii hidhatte jechuun afaan hidhatte jechuudhaa mi? Afaan koroonumaan nu hidhe malee hajjiin afaan nama ni hidhu akkana hokkanaa mi? Hajjii hidhatte jechuun afaan hidhatte jechuudha. Kalaama fokkatarraa fagaachuu hajjii alatti illee eega hajjii hidhatte illee jechuudha. Kan hokkanaa mi? Keessaa eega ihraama keessa seente irra jabaata jechuudha. Kalaama mubaaha immoo haasawa Rabbi karaa sii godhe haasawuu dandeessa, bifa walalootiin ta'us bifa haasawaatiin ta'us. لحديث أبي بن كعب أن النبي صلى الله عليه وسلم قال إن من الشعر لحكمة، walaloo tana keessa waan ajaa'ibaatu jira, waan baasaatu jira jee Nabi sallallahu alaihi wasallam. Shi'ruma tanarraa shi'rii baasa qabdu, ta hikmaan keessa jirtu, ilmiin keessa jirtu, ta ergaan keessa jirtuutu jira. Irra hedduu walaloodhaa wama akka tokkooti. Ammoo inna mina shi'ri, walaluma tana irraa waan hikmaa qabu, ilmii qabu jiraa jee Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hadisa biroo keetti eelaa fi malaa fi dhiiyni garaa nama guututu irra caala walaloon garaa nama guutu irra jee Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kana wakalaami akkas jedhamee jira bara hadisa keetti hedduu irraa baqachiisan. Inna mina ash-shi'ri la hikma, walaloo keessa hikma, beekkomsa, ergaa, walaloo taatee ta ergaa qabdu. Mina ash-shi'ri, hunda shi'ritii mi, walaloo keessa ergaatu jira, hikma, ilmii jechuu dandeenya, yoo ergaa babbareedduu keessa jira jee Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hadiisa birollee an Hishaam bin Urwa an abiihi anna nabiyya sallallahu alaihi wasallama qaal ash-shi'ru kalaamun, walaloon tun isiin haasawuma, jechootuma, hasanuhu ka hasanil kalaami, gaarin siidha akkuma haasawa gaariiti. Haasawni tolaa fi hamaa qabaami. Jechoonni bar. Tolaa fi hamaa qaba. Walaloon akkuma haa jechootaati. Gaarin isiidhaa ka hasanil kalaam akkuma haasaa jechoota gaariiti. Wa qabiihuhu fokkattuun isiidhaa akkuma jecha fokkataati. Akkuma jechoonni namni waliin haasoni namaa bareedaa fi hamaa qabu, walaloonis akkasani gaarii fi hamtuu qabdi. Walaloon ergaan keessa jirtu, ergaa amantii uf keessaa qabdu, walaloon jaynummaa uf keessaa qabdu akka geeyraraa, kanaami geeyrara yeroo lolaa hamilee yoo namattiin kaasan, walaloon ergaa waan gaarii ta'e tokko uf keessaa qabdu. Tanuma akka Hassaan binu Saabit sani shari'aan hunoo wa inna mina shi'ri la hikmaa jedhe. Ammoo walaloon Nabi alayhi salaatu wassalaam cumaa fi dhiiyni garaa nama guutu irra caala. Walaloon garaa nama guutu irra Nabi jee sallallahu alayhi wasallam fokkattuu isii dhabbaadha. Morma dubraa, rifeensa dubraa, koonkona dubraa, kanuma wanni isiin faarsitu kanuma kana wa kanaami. Wanni takka ergaan takka keessa hin jiru erguma qashaashillaa waan gartee ee miskiina wallaahi. Akkuma itti namni manaa gayyaa'ee dubartii dubratti kotaasisu. Kijiba an hirriiba dhabee, maarroon na buute, nyaanni na mi'aawu dide, mataan narraa cite, ee kazzaab wallaahi. Haadhaa kazzaab kijiba yaasa. Kana wa kanaami tuni tana ta cumaa fi dhiigaa sun duuba. Garaa nama guutuu irra caala Nabiin jedhe sallallahu alaihi wasallam. Warra kanas washu'araa'u yattabi'uhumul ghaawuun. Alam tara annahum fi kulli waadin yahiimuun. Warra walaloo kana warra jallatee jala yaa'a jee. Shuuf ati tafoozoo moo maal jedhanii waan tokko maqaan tafoozoo wallisaadhaa eenyu? Eenyu warri isa jala yaa'u? Warra masgiidaa kana isin kana takkaa deemtanii amma isin jala garee qaba namni abbaa. Dhiiraa fi dubartiis warruma bakka kanaa tolfamee jira. Ee miskiina. Yattabi'uhumul ghaawuun jee Rabbiin. Alam tara annahum fi kulli waadiin laga hunda keessa numa bakki isaan irraan argamne hin jiru afaan kun afaan oloon qabu jedhanii bara abbaa. Afaan bar oloon qabu afaan afaaniin bakka feete baatee deebi'uu dandeessa. Shiiriin akkanaa tana ta shari'aan islaamaa hin feene. Ammoo shi'irii maqaa shi'irii walaloo islaamatiin yookaa anaashiida islaamaa maqaa ju'uun Qur'aanni lagatamee ilmiin lagatamtee xiyyeeffannaan namaa anaashiiduma baasuu yoo taate kun barbaachisaa miti. Kun barbaachisaa miti. Darajarraa bakki namni ga'u munshida ta'uu yoo taate kun hin ta'u, kun zeeroodha. Namni tokko tokko immoo ka shi'irii goggodhu nama keessa jiraachuun numa mala kun. Namuu immoo akka kiyyaa kunis sagaluma tanaan shi'irii baasa yoo jee. Akkana moo kanaami sagaleen toltus toluu baatus irra hin kaafne munshiduman ta'e yoo jaan kun hin ta'u. Kun hin ta'u. Wanni akka soogiddaatti kan itti fayyadatan. Ajandaan godhatan. Masgiidnis gizee fedhe garii numa walaluma yoo itti bane miskiina wallah. Kunillee karaa bareedaa miti. Kunoo kanaami walaloon anaashiinda hanga soogiddatti fayyadan takka namni nyaata bilcheessu soogidda fayyadatu. Hanguma san malee akkaasee munshid fulaan munshid fulaan munshid fulaan barbaa shee abalu jechuun bara kun inni barbaachisaa hin taane bara kana kanaafi kuni xiqqishoo walaloon oli deemtu ammas wanni irraa baatee ergaan keessaa dhumtee ergaa dabarsuu dadhabde duuba kan amma rakkoon duuba. Namni walaloo nuu baasaa ture zamana duratti kaaseenni isaanii ka gama duraa ergaa qaba ture. Amma immoo oduma deemu ergaa kennuu dadhabe. Maaliif dhiiroo uf duba deemee ilaaluu qaba. Waldayallee maal janiini korellee dhaabnee turre. Koree maal janiini warra munshidoota dhaabnee beeka. Munshidoota Islaamaa koree dhaabnee turre. Kanuma kanaami namni wama arge hunda katabatee. Akka maqaa amantiitiin ol hin baane, akka gaariitti wanni hundi qeeqamee laalamee waan ergaan keessa jiru ta'ullee warra irra godhu tolchinee turre gaafa as walgahii turre Adaamaa kana soomana dura guyyaa Sha'abaana 26 fi 20 maalii san. Uf eeggannaan barbaachisa jechuu fedheeti. Qur'aana irraa bakka bu'uu hin qabdu. Ilmi irraa bakka bu'uu hin qabdu. Soogidda. Soogidduma xiqqishoo kana akkas ta'uu qaba. Hadha nasiha. Ani hin wallisu, walaloo godhuu hin beeku, kana wa kanaami namni akka kiyyaa odoo adaba godhee taa'ee numan fedha duuba. Akkana wa kana. Walaa ba'sa binadhari al-muhrimi fil mir'aat. Namni hajjii hidhate kun daaw'itii keessatti yoo uf laale waa humaa hin qabu. Ufa haxaa'uu irraa egaa bara waa lallaaluun kun ufa haxaa'uu wajji waan wal qabatuuf saboo ati hajjii dhiiftee ammallee ufuma haxooyta waa namaan hin je'anii daaw'itii keessatti yoo uf laalan waa humaa hin qabu. Walaa karaahata fii zaalika kuni waan jibballee miti sawaa'un kaana rajulan dhiira tahuu dubartii tahuu jechuudha. Amma sii galee? Wayustahabbu kownul haajji ash'asa silaa gaariin namni haajiin kun rifeensallee ree filaa ooluu hin danda'u. Kana wakkalaame filuunuu dhoorkaadha. Yoo nama rifeensa qabu taate guyyaa lamaa sadii silaa amma filuu dhabuun darajaa taateewu kana wakkalaame gaafuma darajaan ta'in sanuu rifeensa amma waan hin filleef. Rifeensi kan kee haajii kun ash'as jechuun rifeensa maal jedhaniin rifeensa ofiifuu wal lole gartee akkanuma kanaa fi yoo tahe hammeenya hin qabu li'annahu haaji namtichi kun rifeensi isaa yoo akkas ta'e rifeensa adda faffaca'e ka gartee filamiinsa dhabe ka dibiinsa dhabe kun Yoo akkas ta'e haaji humaan qabu Rabbiin summa liyaqduu tafathahum je'e wasakha yookaa haala hamaa san akka ofirraa deemsisan hoggaa hajjii hiikkatan je'e Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa humaa rakkoo hin qabuu je'aniin. Rifeensi yoo sirra wal lolellee haaji, areennillee yoo irra wal lole humaa rakkoo hin qabu. An Abdillaahi ibnu Amrin anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallama kaana yaquulu inna Allaha yubaahi malaa'ikatahu ashiyyata Arafa bi ahli Arafa. Halkan Arafaa san Rabbiin malaayikotatti dhaaddata gabroottan isaatiin. Fayaquulu unzuruu ilaa cibaadii, laalaa gabroottan kiyya. Atoonii natti dhufan shu'san ka mataan isaanii gaaffa, ghubran ka qaamni isaanii dhukkee. Eegaa haalli guyyaa Arafaa sun hamaadha. Laala fuula kiyya dhaabbataa jiran, rifeensa isaaniillee hin filanne, qaamni isaaniillee dhukkeedha. Ati isin ammoo gaafa duraa san warra dachii balleessu uumtaa naan jettanii, laalaa gabroottan Rabbii warra bahaa fi dhihaa dhufee dhiira gabroottan kiyya ka rifeensa isaa filatuu hin dhaqqabne, ka qaamallee dhiqatuu hin dhaqqabne fuula kiyya dhaabbatanii laalaa je'ee Rabbiin malaaykattiin dhaaddataa je'e nabiin keenya aleyhi salaatu wassalaam. Wal mar'atu karrajuli fii dhaalika dubartilleen akkasuma. Illaa maa mataa filuu fi kana hin dhaqqabdu isilleen. Illaa maa umirat bihi min as-sitri mataati sattaruu qofa isiinis du. Filuu dhaami. Hanga ihraamaa san isinis mataa filuu waan jedhanirraa dhaabbatuu qabdi. Fa'astaru lahaa wanni irra isii sattaru an takhfida sawtaha sagalee isii qaqqabatullee murteeysaadha. Yeroo labbeeyka jettuus hanguma ufii takkatti. Walahaa an talbasa aljilbaaba walqamiis isiin jilbaabas ni uffatti qamiisas ni uffatti. Waan isiin hin uffanne fuula qofan dhoysitu kaalsii shurraaba harkaa qofan kaayattu dubartiin waan biroo hunda Rabbiin rukhsaa godheef. Uffatan baana beeytee uffatan baana. Waan biroo immoo xiibaa fi rifeensa ciruu fi qeensa gabaabsuu kana wajjumarraa dhoorkamne. Uffata laalchisee isaan fuula qofa sattaruutu hin hayyamamneef niqaaba waan ja'an waan harkatti kaayan tana isii tana qofaatu hin hayyamamneef jechuudha. Malee harki hangi kun harki asii gad banaa ta'uu fuulli kun banaa ta'uu. Yoggaa immoo bakka dhiirti jirtu walitti dhufte fooxuma wama duraan uffattee jirtu san fuularra buufattee yogga bira dabarte immoo irraa ol deebifti. Amma arkaanul hajji wal umraa arkaanni hajjii fi umraadha. Falaa yakhtalifu arrajulu walmar'atu fi shay'in minhaa, waan hujii hajjii wajji wal qabatu dhiiraa fi dubartii jedhamee wanni adda qoodamu hin jiru. Tokkuma hujiin, wama dhiirti hojjattu isaanis hojjatan, waa'ee hujii ta'e wama dubartiin hojjattu dhiirtinis hojjatti. Wa innamaa yakhtalifaani, akkaatuma hajjii hidhatuudha uffata qofa keessatti ka garaagarummaan jirtu malee waan biroo keessatti dhoorkaan hin jirtuu jedhaniin. Asirratti kishif jennee darsii itti aantu yeroo itti aantu keessa laalla yoo Rabbi fedhe. Subhaanaka Allahumma wa bihamdika.